Fatiyaan uummata Firaankii goote dhugaa Firaankii guddaa irratti hojjette Firaankii ajaa'ibaati. Dubaay keessatti daa'ima deessee mana ijaazaa keessatti gattee baddika. Obboleettiin teenya takka ishiyyoo eenyudha. Nageenyi araarri waaqee bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqayyoo ani nagaa koodha. Egaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Fatiyaan akkuma argitan haadhan qabdu dhugaa baay'ee nama gaddisiisti garuu kanaafidha namni illee kan garaa isheedhaaf laafu jechuudha. Kanaaf namni akka garaa isheedhaa laafu osuma beektuu kana beekteetu isheenuu maal goote biyyan gala jette jechuudha. Mala kana baafatte biyyan galaa nagargaaraa homaan qabu jettee boossee TikTok irratti baate jechuudha. Kanaaf immoo uummanni garaan jabaatu ijoolleen biyya Arabaa akkuma beektan garaa hin jabaatan maaliif rakkina hin beekan waan ta'eef ishiillee gargaaranii walitti guuranii fi shaanxaa bitattee kara biyyaa galuudhaaf osoo eegaa jiranuu isheen garuu hin galu jettee gaduma teessee jechuudha. Hin galu jettee akkasittiin ijoollee rifachiiste dhugaa nama baay'ee rifachiiste jechuudha. Maaliif rakkinni har'a qofa miti dhugaa dubbachuuf dhugaa dubbatteet illee na gargaaraa jechuu isheedhaan wayya ture. Rakkinni har'a qofa miti borus hin dhufa kan har'a walitti guurameef kuni hin dhumaan oolu jechuudha. Ishiin garuu kanarra sassaabbatte kana mana kiraanii qabadhaa mana qabadhaanii jette jechuudha. Garuu baay'ee ulfaata jechuun soba dubbachuurra dhugaa dubbatanii bakka namatti dhiite bulu wayyaa jedhan Oromoo yoo mammaaku. Kanaaf isheen illee hin dogongortee asirratti jechuudha. Sobuun ishee uummata ofitti jabeessite nama garaa isheedhaaf laafuu hunda ofitti jabeessite jechuudha. Egaa baay'ee nama gaddisiisa. Homaa gochuu hin danda'amu. Haftee jirti jechuudha. Galuu dhiistee jirti. Garuu nama baay'ee ofitti mufachiiste jechuudha. Akkana ta'uun gaarii miti. Maaliif gara fuulduraatillee namni rakkachuun dhiisu jechuudha. Gaafa isheen rakkatte immoo hin sobdi waan isheedhaan jedhaniif namni garaa isheetti jabaata jechuudha. Akkana ta'uun gaarii miti isiniin jedha. Inni biraa immoo Dubaay keessatti mana ijaazaa keessaa warreen jiran obbolaawwan keenya badanii warreen achi taa'anii xaaxa baay'ee rakkina baay'ee fudhatanii ba'u jechuudha. Rakkina baay'ees baatanii achi keessa taa'u jechuudha. Dhugaa dubbachuuf mana ijaazaa keessa jechuun dhugaa baay'ee akkami nama jibbisiisu bakka baay'ee tokko nama jibbisiisu jechuudha. Daa'ima akkuma jalqaba irratti argitan kana daa'ima xiqqoo kana jechuudha. Mana ijaazaatitti kan isheen fuutee dhaqxee achitti gattee bakka raftutti raffistee bakka raftutti biraa kaatee biraa baddee jechuudha. Daa'ima kana yoo eenyutu fuudhee guddisa? Eenyutu ofitti qabee guddisa? Kana wallaaltee gaafa Baangaalii, Paakistaanii wajjiniin, Hindii wajjin gaafa gaggalabaxamtu isaanii kana wallaalte. Kana wallaalte kuni akka ishiitti dhufu wallaalte. Dhugaa obbolaawwan keenya dubartoonni tokko jechuudha. Kaayyoo biyyaa bahaniif dagatu. Maaliif akka biyyaa bahanii dhufan as yoo gahan hin dagatu. Ijoollee baay'een jechuudha. Muraasa isaaniiti kan kaayyoo dhufaniif milkeeffatanii kara biyyaa galuuf tattaafatan malee baay'een isaanii kaayyoo ittiif bahaniif san maaf dagatu. Maaf daganna kaayyoo biyyaa baaniif. Biyya dhiirri dhabameef biyyaa baate. Irsa dhabdee biyyaa baate nama ishii fuudhu dhabdee biyyaa baate salphina bira kun dhugaa salphina guddaadha. Biyya ormaa keessatti dhuftee akkasittiin haga ilmoon godhachuutitti haga ulfooftee dahuutitti geessee erga deessee booda yoo kolfa ishii kana daa'ima ishii maal gattee biraa badde. Garaa maaltu gatee biraa ishiidhaaf bada. Ji'a 9 garaatti baattee deessee. Dhugaa daa'imni olaaltan baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa dubbachuuf viidiyoodhaan osoo argitanii baay'ee tokko nama mararti daa'imni jechuudha. Baay'ee tokko daa'imti maal beekti?
ishiidha malee kan dachee kanarratti fidde akkasittiin gattee biraa badde. Of eeggannoo godhaa dhugaa dubbachuuf warreen baddanii mana ijaarsaa keessa teessan ilaala maal hojjettan maal akka hojjechaa jirtan ilaala. Baay'een isaanii akkasittiin badanii dhiirri qarshii koo nyaatee galeen qarshii koo nyaatee jettanii samoonni kana dhugaa dubbachuu fi tiktook irratti masii waan ishee godhaa jiran jechuudha. Gargaaruuf ofitti fuutee garuu ishiin boodatti garagaltee gidiraa irratti dirtee jechuudha. Ofii ishiitii qarshii ishii dhiiraa laattee jechuudha. Kanaaf egaa daa'ima kana kan deessee mana ijaarsaa keessatti gattee baate illee hin argamne kaashiin illee baddeerti jechuudha. Ishiin kaa badde bakka mana tokko keessa seentee hojii ishee hojjetatti yoo argattee yookaan immoo ergi dhokatti jechuudha. Namni ishee beeku hin jiru. Kanaaf baay'ee tokko dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Kun cubbuu guddaadha. Cubbuu ofitti fuudhinaa, cubbuun hojjetinaa biyya ormaa keessa teessanii. Dhugaa maal jetti mee sammuu ishii maaltu isheedhaaf yaadee dhaabbatee deema. Daa'ima amma kana ga'u kana gattee sammuu maaltu isheedhaaf yaada? Garaa maaltu isheedhaaf daa'ima kana dagata? Moo boru deebitee barbaacha dhufti? Taate yoo goote deesse osoo qabattee na gargaaraa biyya koo na galchaa osoo jettee hin galti. Dhugaa ijoolleen biyya arabaa jiran garaa laaf waan ta'eef gargaaranii kara biyya ishee galchan. Kanaaf ofii isheetiif karaarraa gorte. Ofii isheetiif dhoqqeetti seente waan ta'eef seente immoo Waaqayyo ilmoo kenneef jechuudha. Ilmoo san immoo isheen maal goote akkasittiin kun gattee biraa badde jechuudha. Viidiyoo daa'ima kanaa kan waraabee gadhiise dhiira jechuudha. Mana ijaarsaa san keessa warra jirudha jechuudha. Egaa yoo isheen gattee biraa deemtu san akkamittiin akka qabuu dhiisan hunduu rafee ta'ee akka itti osoo namni argine ishiin wajji daa'ima wajjin raftee akkasumaan daa'ima achitti gattee akkasumattiin gattee biraa badde jechuudha. Garaa maaltu isheedhaa ta'a dhugaa Waaqayyo. Nuuf eeggannoo godhaa dubartoonni dhugaa biyyaa baatanii biyya ormaa keessatti bukoon ta'inaa bakka dhoqqeen ta'inaa. Dhugaa nama gaddisiistu dhugaa. Balaan dubartii takka dubartoota baay'ee arrabsiisa jechuudha. Kanaaf of eeggannoo guddaa godhaa. Hin badinaa bakka baddanii hojjetinaa. Badanii hojjechuun bar mana namaa keessatti hojiisti baay'atee cunqurfamtee jiraachuu san hin caalu jechuudha. Dhugaa nama gaddisiistu garuu.